Seente amma seente. Ay umma maa kana gaggaragaltee dhaabbata. Abboo akkana si garagalchee wajjin si garagalchee muchii si dhee. Mee furrii kanaa fi afaan kana ofirraa haqimee ayyo. Hay ayyo anumatti moo? Ayyo anuma furrii kana goon. Gurba! Maa nyaatta? Maa nyaatta? Soogidda. Nyaata har'a ummaan soogidda hin qabu gisee guutuu sanii soogidda irratti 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 barbaadan nyaachuu jira barbaada. Way haaqileen kiyyarra maaluma afuufasa? Mee maali maal ta'e? Hin kaatanii! Hirriba irraa hin kaatanii! Banaa haa waan si jidduu seenee rafaanii! Hin kaatanii! Us jee gurbaa baane baane way haana tottolfachuu jirra maal jaasa? Kaa kaa maal eedan? Kaa gabbaa! Kan itti beemee daa'ima kan kee kana. Daa'imaan addaan hin jiru. Samaa seenuuni. Bareeda. Hedduu bareeda. Hedduu bareeda wallahi. Seente amma seente. Ay umma maa kana gaggaragaltee dhaabbata. Akkamiin dhaabbattee amma garagaltee dhaabbachuu jirtaan. Garagaltee dhaabbattee amma garagalee jira. Ee garagaltee jirtaan. Garagalee. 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 Ee haaqilee kiyya garagaltee jirta. Haaqilee kiyya taa'iti. Amma amma deemaa miti. Ee eessa dhayita sila? Inni taphadha ijoollee hojii. Laayyootiin hin taphatiin xiqqoo taa'imee. Tapha taphaan taphadha. Eessa dhayitee Ijoollee taphata? hojii taphadha. Ati si qaraasisa quraanaas tokkoffuma ba'aa olta maali? Ustaanni quraana nyaadhu jee na nyaachise. Waa qaraatii moo? Kan si nyaata Hin kan baranne, nyaata hin waan baranne. baratanii nyaatanii? Hin beeku qaqqara'uu. Qaraayyooti guyyuu Nama tuma tokkoffa isaanii. tokkoffa tokkoffa ittuma deebise ittumaan si deebise ittumaan si deebise ayyo. Ustaanni nama tuma. Wayi waa kasaara kana kun furrii na fixeeti. Ganaa fuusisee ilmoo haadha dhuujeetti yaa inni maal furru kana haqaa oola. Hayi. Amma akka barattee bika guddoo geessu. Maalimni nama tuma. Sintumu akkas Na malee tume. baratan. Siituu gisee hunda duwwuma deebite duwwuma wanni ati fiddu nagarre qaceelloon baradhu. Duwwaa san bareedaadha. Ay, Duwwaa san bareedaadha. Nama dhibba keessaa duwwaa naaf fidaa. Diba duwwaa jechuun khalaas waan faayidaa hin qabne. Bareedaadha. Duwwaadha kaayyoo ka tokkoffaa dura jiru duwwaadha duwwuma jirta takkallee ni daane. Duwwuma Bareedaadha. waa jechii qullaa jechuu bar duwwaa jechuu. Silaa barsiisaan gowwaadha bara. Ka tokkoffaa silaa harka dhowaan. Anaaf silaa harka dhowaa qabu ka duwwaa. Sababaleen tokkoffaa jira ka jiru duwwaadha. Kanaafuu anaa harka dhowaa qaba silaa ummaa. Akkasii miti laa aqila kiyya siin galleeti. Duwwaa jechuun yaa aqila kiyya duwwaadha. Saa fuusisnu? Naddaaraa ta'a. Maal uwwisu? Waan uwwisu baaba maayya. Si fuusisnaa? Ni dinti fuudhu ni ulfaata. Waa fuudhi siin hin Mee eenyu gallee bara. fuusisna? Bareedduu takka laallee cimtuu. Ee dhaynee fuudhi. Tasammuun isii sirrii dalagu. Akka isa kana nu jijjiirtu. Ni qajeelchi. Ni qajeelchi. Maal dhiistu kana? Ummaan soogidde goone ol qoonqoo yeroo gootu gara masaalee soogidde fidaman jira guddaa. Gubbarraa dibata? Amma jaartii fuudhu deemta. Soogidda kan kee isii si dabalee si naqa. Ati gubbaan itti naqin tole. Tole. Isin tolchee isineti. Akkam Sukkaarallee. jaartii gisee fuudhe akkami godhee Soogidallee. akkami godhe jaartii. Isii gaa. Gaa. Bareedduu tana laala argitee? Si fuudha. Ni fuuta tole. Fuudhu amma. Dhageetta. Isii bareedduu tana. Har'uma ilkaan isin waliin fuunetti. Har'uma waliin bulee galtan tole. Qotirii dhigaa amma. Miila harka moo eessa nuyi? Nigaa sii jedhe nigaa. Nikaa. Ee. Aya nuyi deema. Isiniin warra wajjin bultanii achi booda ilmoo dhaltee nu mul'isuu qabda tole. Akka ummaatti ni. Akka anaa fi baabaan keessi finne gartee akkasin nuun nuu fiduu qabde ilmoo ilmoo. Ni na fincaane laakiin yoo fincaane na fincaane. Asirra fincaane. Ni tuma wallahi ni tuma. Ilmootee tumta ilmooteeti. Tole ayyee. Kaa amma beelaa nikaa isiniina. Nu yaasa. Kota. Haata fuutanii amma sireetti nu hidhuu deemtan miti. Sireetti nu gubbaa nu hidhanii. Maaf dhaabbatare hin ta'e suuraa xayira. Dhuma Bittaaha. anti rafa Eessa? achi. Laa naaf akkasuma rafna ganaa. As jala rafaan as jala. Ajjala waan gootonni asirra rafaa. Achichi gubbaa rafan takka asirra hin baane achi jira yookaan asii rafa. Lakkii asuma rafna. Fedhuu as jala. Akeeka galaa waliin rafnee ilmuu dhalla. Ani asii rafaa jedhe. Lafa maal gootaa sinjii ol kee kaasirra. Hayduba ilmoo akkami dhallamee hoggooti achira. Dhaliiti yeroo fixxirootti himi. Gubbaa si ciibsee siree jala gala. Siree jala gala no. Ayyooliin harkiftuu maan beeku. Way maan harkisaa sumaa cizii achumaan dhufuu fi koflaan na fixa halkanii. Mucaan yeroo guyyaa takkitti si hojii rafnaan oggota akka naa fayya. Maan beekaan hojii rafa waan maan beeku siree rafuun beeku naan jeeban. Anaa fayyuufin si fuudhe doktorri isaa is ati. Duba mana akkamiin gorree maayee ani akkana taanaan isa hojii buluu hin danda'u akkanatti. Na hojii buluu hin beeku mucaani. Ayyooti sansiitu harkaa qabaati. Ifima maxxansiiti jaarsa. Atuu bakka tuttuqanni beektaa tuttuqeeti atummaan mooteera kaasa kan hin dandeessa. Aboo Simba haimara guyyaa raftaa isaati. Simba na bar. Guyyaa nama guutuu numa raftaa huccuu tanallee firraan baafne eegaa nafsi waliin dhufne maal yoo? Hin rafu. Ni rafimee ol bahi. Maal godhan jaarsa? Arra anatu jaarsi si taame. Anas bas huccuu firaa baas. Baafadhu. Okay, okay firaa baas. Okay, hey, baas. Hai. Baafadhu gadi. Baafadhu. Yalla. Baba. Maal maal taate? Qaama kana mucoo jaartitti sirr gootee qaama cufa loluun mi'oo osoo agarte hotu ni xaxxamta. Maal taate? Siree gubbaa kan xaxxame hotu waan xaxxamsiiste jaartitti. Maal taate? Hotu xaxxamta xaxxamuun beektu. Nooli xaxxame. Inni dur dandamee jira. Wallaahi. Duraan dandamee jira. Mee furrii kanaa fi afaan kana ofirraa haqimee ayyoo. Hayaa. Yalla. Haraam wallaahi. Ol deebiti. Hin kolfinati yeroo inni si haaqu. Tole. Sa'aatiin inni si haaqu hin kolfinati. Kan dhugaas maxxansin amma. Ati akkuma si jedhan akkanatti argiti umma jedhiti. Godhi tolchiyaasi irra duugi. Yalla 3 2 1. Amma sitti hin deebi'a. Eewa. 3 2 1. Action. Haaqilee kiyya. Mee furrii kanaa fi afaan kana ofirraa haqi. Hop. Maal nyaata? Maal nyaata? Soogidda. Soogidda. Achi. Waan jettu yeroo inni action jedhu action. Nyaata har'a ummaan soogidda hin qabu gisee guutuu. Nyaachuu jira barbaada. Maal maal gara gara. Hin kolfinaa ka illaa nun jeeqinaan. Maa godhuta? Isinitti tole diraamaan? Karaa kana akka nu godhee nu fite nagarree. Wallaahi. Ana hayaa macacamu geenye dabdarra. Soogidda isinitti tole. Way garaa fi Ijoo bareedduu tana ilaali argitee? Si fuudha. Ni fuudha tole. Fuudhaa amma. Amma Ni kaa hidhan. Dhageettaa? Qaama surra jeemutti surra. Maa tare maa godhu tare. Inni ayyuu ati maa godhu tare. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu hordoftoota daawwattoota keenya. Viidiyoon kun akka isinitti tole, akka isin kolfisiise, akka isin bohaarse abdiin qaba. Akka hedduu jaallattan abdiin qaba. Yoo isinitti tole Guutuu isaa ilaaluuf liinkii jala jirtu tuqaatii ilaalaa yookaan immoo chaanaala asirraa argitan Bilqiisaa Tube kan jedhu irratti seenaatii subscribe godhaatii guutuu isaa achirra daawwadhaa. Hedduu nama bohaarsaa, hedduu nama kolfisiisaa, hedduu namatti tola. Akka namni hedduu jaalatan abdiin qaba. Guutuu isaa seenaatii achirra daawwadhaa. Bilqiisaa Tube kan jedhu irratti achirra daawwadhaa. Chaanaala ajaa'ibaa koomedii ajaa'ibaa ajaa'ibaa akkatti kolfaan isin ajjeesu irratti dalaguu jirraati. Bilqiisaa Tube irra daawwadhaa. Chaanaala isinillee subscribe godhaa fi viidiyoon kunis yoo like yoo isinitti tole like godhaa fi share godhaa fi Facebook adda addaatti irratti liinkii Facebook liinkii share godhaa fi akkasumas comment illee jala barreessaa fi yoo isinitti tolee jiraate hangam takka isinitti tolee jira. Viidiyoon akkanaa koomediin akkanaa itti hafufuu jettan namichi maraata fakkaatu yookaan immoo gowwaa fakkaatu kun itti hafufuu isin wajjin nu haa qophaa'u kan nu haa dhiyaatu koomedii haala kanaan yoo jettan taate yeroo hundaa isiniif dhiyeessinaa. Koomentii jalatti barreessaa, Bilqiisa Tube jalatti nuuf barreessaa, chaanaal isin subscribe godhaa fi dafaatii subscribe guutaa fi chaanaal haaraa bannee fi dafaatii subscribe godhaa fi achi booda immoo viidiyoolee akkanaa koomedii akkatti kolfaan nama ajjeesan hedduu irratti gad isiniif dhiisnaa, achirratti waliin nu dareena, gamaa gamanatti isin dareena jechuudha. Kiyya irrattis keessaanitti illee waan akkasiin dareena. Kanaaf guutuu isaa achi dhaqaatii Bilqiisa Tube irratti asirra ilaaltanii dhiisina. Guutuu kana caala nama kofalchiisa. Asirratti mummuree mummuree keessaa isiniif baase. Achi san waan namni hin beekneef kiyyarra haa achi dheetanii ilaaltaniif mummuree mummuree xiqqoo xiqqoo keessaa waan isin babbareedduu taate keessaa mummure. Kana caalaa kan babbareedu achirra jira. Seenatti ilaala Bilqiisa Tube irratti jechuudha. Guutuu isaa achirratti ilaaltan kana caalaa ittiin bohaartan, kana caalaa ittiin bashannantan, koomedii ajaa'ibaati. Kolfaan nama ajjeesaa godhaa. Baabaa sooqiddummaan yeroo nyaata gootu itti hin Kanaaf sooqiddi gubbaan dabalu jira. Koomedii hedduu namatti tolu akka yeroo ijoollummaa ijoolleen gootu yookaan immoo akka namni gowwaa wayii godhu haala sanii kan isiniif dhiyaate. Seenaatii subscribe gochuun dagatinaa. Chaanaala Bilqiisaa Tube hin irraanfatinaa. Dafaatii subscribe ol oofuuf ol guddisaa fi babbareedaa irratti isiniif gadhiisti. Waan daawwattaniif galatoomaa. Kiyya kanallee isinitti tole like godhaa, warri subscribe hin godhin subscribe godhaatii maatii ta'a. Waan daawwattaniif galatoomaa, isin jaalannaa, baabaayi.